Iraan ammoo waan strategic patience isaanii waan ajaa'ibaati. Ifiifuu obsi meeshaa waraanaa ta'eef jechuudha. Jarri kun beekaa obsanii taa'anii qophaa'anii arra hegemony namuu dadhabe. Chaayinaan amata 70 irra laffaate Ameerikaa wajjin ni dadhabatte jechuudha. Maayirrattuu ni facaate. Chaayinaa ittuu hin laalle jechuudha. Sodaa mogguma tana deddeemti. Namni garuu qoma dhiibbatee isaan dura dhaabbate akka qeerroo Oromootti qoma isaanii beetee boombii fi misaayilaa fi xayyaara F-35 fi B-1 fi B-2 fi B-52 dura warri dhaabbate Iraan jechuudha. Maaltu kana qindeessee fi hoggaa inni egaa obsa. Obsanii qophaa'anii amata 47 qophaa'an. Lola addunyaa lammaffaadhaa qoratan. Lola addunyaa tokkoffaa ka lammaffaadhaa qoratan. Barnoota irraa hubatan. Ameerikaan akkam turteedha gaafa lola addunyaa lammaffaadha. Jabinni isii maali? Laafinni isii maali? Lafa kaayyatan. Deebi'aniiti lola Kooriyaa kaabaatiif kibbaa jidduutti egaa Raashiyaan gara kaabaa, kibbaan ammoo Ameerikaan hirmaattee turte. Achi keessattuu jabinni Ameerikaa maalii, laafinni Ameerikaa maalii, hoggansa isaanii, ijaarsa isaanii, teknoolojii isaanii, meeshaa waraanaa isaanii, waa hundaa, even qoqqobbii uummata isaanii illee, mootummaa isaanii illee qoratte, waa irraa baratte achirraa illee. Deebi'anii egaa lola beektee Afgaanistaaniif Raashiyaa irraa illee waa baratanii, lola Afgaan September 11 booda, lola 91 dha ka Saddam Hussein irraa illee waa baratanii, waan isan ajaa'ibsiisu keessaa waan amma Iraan qabdu, bara sanitti waan Iraan arra qabdu ol meeshaa waraanaa fi waraana illee namni qabu Saddam Hussein jechuudha. Maaliif Ameerikaan mo'uu dadhabe? Asiin mo'ame jechuudha. Malee meeshaa waraanaa dhabeeti miti. Isaa fi hoggansi isaatii fi mootummaan isaatii fi uummanni isaatu hegemony addunyaadhaa Ameerikaatti mo'an san sammuudhaan bakka san hin geenye. Meeshaa ni qaban dhibbarraa dhibbatti. Even nuclearaas uummatanii turanii jechuudha. Yaa deebiin harkaa dhawan malee. Waan har'a Iraan qabdu Iraaqii suma qabdi. Maaliif ammoo Iraaq beektee mo'amtee 91is 2003 torbaan 3 keessatti maaliif mo'amtee hoggaa jenne, laafinaa fi diina fi hin qoranne, hamilumaa fi beektee akkuma Oromoo sanitti yaanii mari'atanii, hoo ni dhownaa, haa dhownu itti seenanii jechuudha. Garuu gaa ni dhownaa haa dhownu san isaan dhoofsiftee jechuudha. Ati walumaa galana fakkaata. So gaa Iraan amata 47 qophoofte, gaara urte, gaara keessa magaalaa ijaarratte, meeshaa qabdu hunda achi jala kuufatte. Kuufachuu qofaa miti. Achitti oomishte. Namichi beektee the father of Iran missiles. Misaayilota amma Fataa jennuun, Fataa waantuu Imaad itti Imaad, Haji Qaasimii fi Sijiilii fi kana hundaa'uu namni lafa kaa'eef arra lubbuun hin jiru, ni ajjeesanii jechuudha. Nama tokkotu research godhe gaafa beektee lola Iraaq san xayyaara hin qaban, meeshaa hin qaban, Iraaq dura dhaabbachuu dadhabde Iraan lola amma 8 san keessatti. Wanni nu baasaa misaa'ilaa, xayyaarri too expensive. Akkamitti waan xayyaara irraa rakishaa, xayyaara irraa ol beektee haalota hin barbaanne bakka fi barbaannu dhowwinee diina keenyatti ofirraa dhookina kajuu, the father of beektee Iran misaayilii, gaafa biraa yeroo bijee suuraa isaatiif maqaa isaa isaniif hin fida. Isaa qopheesse. Drawingii isaa sanii irraa oomishaa jirti dhaloonni isaa. Ijoollee tana walitti qabee, ijoollee beektee fiiziksiidhaan beekamte, mathsiidhaan beekaman, yuunivarsiitota adda addaa keessaa walitti qabee goda san keessa leenjisee, egaa meeshaalee isaa kana waggaa irra dhaqqaban warri Moosaadiidha ajjeesanii jechuudha. Namichi san haa du'u malee misaayila isaa dalagaa irra beektee Sijil dalage, dalagaa irra Fataa dalagu jiru kana hiree harkatee arguu hin dandeenye, ammoo dhaloota itti aanuuf waan san qopheessee du'e. Abrahaam taa godhuu fi kan biraatis gaa warra droneiidhaati. Aviation Iraan kana namni drone jijjiirees nama biraati. Namni sanaatti lubbuun ni jiran fakkaata, ammallee dogoggoruu baadhe scientistiin sanii. Kaan gaa kaa scientistii beektee nuclear Iraaniif tolche, at least infrastructure beektee gara centrifugeiidhaatii fi uranium enrichmentiidhaa fi weaponizationaaf kana namni beektee blueprintii guututti plana lafa kaa'eef isas ni ajjeesanii jechuudha. So gaa Iraan Dhaloonni duraa Iraan arraatiif gariin drawing lafa kaa'ee, gariin kitaaba barreessee, gariin ijoollee leenjisanii keessaa galan. Ammoo ijoolleen san irra goda san qottee, namichi teknooloojii beektee godaa kana lafa kaa'e ammallee lubbuun ni jira. Lubbuun ni jira. Gaa namichi san karaan biraa hin jirudha. Saddaam Hussein nuclear isaa beektee gubbarra kaa'eeti makriiba namicha zabanyaa muuguu jiru ka beektee defense irra jiru dhuftee Israa'el dhootee irraa diidee jechuudha. Gaa dubbiin dubbii sammuudhaati bara, dubbii sammuudhaati. Maallaqa baase, Faransaay dhuftee ijaartee fi Israa'el dhuftee diideedha. Asiin maallaqa irraa fudhataniiti asiin information kannanii fi dhoosisan warri Faransaay jechuudha. Walii galaayyuu duuba gaa Iraanoo maal gootee? Namichi san ammallee lubbuun jira. Amma ilumaatu, I think, dogoggoruu baadhe, RGC kanaa isaanitti kanne. Isatti kannanii jechuudha. So namicha kana goda keessa goda qotee beektee planning, oomishaa, storageiidhaa fi launching kana hundaa dachi jala galchee fixe. Arra namni deebii isaan qabaniif jechuudha. Because Ameerikaan Iraan irratti waan qophoofte hin qabdu. Ameerikaa Iraan ammoo Iraan Ameerikaa irratti fi abbaa fadheefuu amata 47 qophoofteedha. So Shaahid gaafa beektee Raashiyaan dippiloomaasiyaan isaaniis dippiloomaasii laaftu miti. They know kophaa isaa Saddam Hussein kophaa isaati beektee doolaa 30 meeqa ijoollolee Iraaq illee beektee kasaasisee jechuudha. Yeroo garii beekuu qabda. Outsource godhuu qabda jechuudha. Waan diinummaa sanaas diina biraatti barbaaduu qabda. So Iraan wanni isiin goote maali? Ukraine, Raashiyaan Ukraine weerarte. Warri naatoodhaa guututti Ameerikaa dabalatanii meeshaa biliyoona 100 meeqaan lakkaa'u hidhachiisan. Ukraine xiqqoo tanaatu gaa Raashiyaa guddoo san wajjin wal loluu jira. Kophaa isaa dadhabate. Sanction isa gubbaa jira. Sa'aa inni muddame sanitti namni dirmatee feenyu Iraanii jechuudha. Iraan wanni jetteen boo waraana lafaa qofaan if hin darariini, diroonii rakishaan anaatu ol sii fi'a, diroonii rakishaa tana naa jaabe jettee geessiteef. Namummaan teknooloojii diroonii tanaa sammuutti beetee ni tuffataniitu yaadee hin jiru jechuudha. Maybe surveillanceiidhaaf akkanatti. Malee sadarkaa kanatti Ameerikaa qofa qabeetti sanuu Ameerikaanuu warra Alqaayidaatii fi ICC fi kana kana barbaaddee ittiin ajjeefti malee sadarkaa conventional warii kanatti namni beektee sadarkaa Iraan irratti fayyadamtee namitti fayyadamee jiru diroonii. Diroonii kana fuutee fiiteef amata 4 waan dawlaan Awurooppaadhaa 28 fi Ameerikaan, Awustiraaliyaan, Kaanadaan, Ingiliz dabalatee Raashiyaa wanni Yukireen cinaa dhaabbatan kophaa isii isiinis Raashiyaadhaaf dirmatte jechuudha. Jarri kun musliimaa mijattee beektee no no akkasitti yaadan, namni balliftee yaadda jechuudha, balliftee yaadda. Maal laalan gaamma lolli Yukireen keessatti Raashiyaan cabu jechuun boru kophaa kiyyaan Ameerikaa wajjin wal lolaadha. Yoon ammoo Raashiyaan dandamachiise, Ameerikaan naa fi Raashiyaa wajjin wal loluu qabdidha. Ilaalcha akkanaa fageenya ilaalaa kan Iraanii jechuudha. So Chaayinaas namni har'a beektee siika bikka Chaayinaa bikka Ameerikaa fudhachuu qabu jettee abdachiiftee lola isaan beektee Taayiwaanitti qopheeffatan boodaraa isanii qopheessaa irraa fashalsiise Iraanii jechuudha. Iraan if kanniteeti Raashiyaa save gootee, Chaayinallee save gooteedha. So Shaahid isiin ol fiitee akkasitti amata 4 lola san irratti goote teessoo qoratte ammas gawwaa miti jechuudha. Kaameraa irrattidha Shaahid gubbatti. Dirooniin Raashiyaan dhoowtu hundaa'u Iraan teessee ilaalti. Dirooniin kun meeqa buusanii, meeqa target dha'ee, laafinni isaa aerodynamics isaa keessatti haa ta'u, targeting isaa irratti haa ta'u, communication satellite wajjin haa ta'u, diroonii tana ergaa fooyyeessaa galmeessaa researchiidhaan duba gaa har'a diroonii beektee duraan mootora saayikilaa irra kaayanii dhugdhugdhu jechaa deemu kanaatu amma ifiifuu wanni dhaatiin deema jechuudha, maali, mootora jettiidhaatiin deema. Raashiyaanis qorataa jirte meeshaa tana. Meeshaa tana itti fayyadamaa fooyyeessaa, itti fayyadamaa fooyyeessaa turte. So gabaabinaan gaa amma Raashiyaan Shaahid san gara beektee targeting irratti, amma precision irratti, sensor irratti fe'uudhaan, saatalaayitii walitti hidhuudhaan target kan akka gaariitti akka dhawwuu fi even ammallee xiqqisho qaamni isaa wayyaa'ee kiiloon inni baadhatee boombiin inni dhawullee akka guddatu goote. Haareetti Shaahid beektee gara Raashiyaa fe'ame sani amma gama Raashiyaa irraa haareetti fe'amee gama deebi'aa jira, gara Iraanii deebi'aa jira jechuudha. So investmentiin Iraan haamata 4 san har'a isii fayyadaa jira. Duroonuma siisaniitu akka beektee biyya teenya irraa namni hiree biyya alaa harkatee Ameerikaa dhaqee, amma Kaanadaa dhaqee, amma Awustiraaliyaa dhufee jireenya isaa jijjiiratee, amma biyya Arabaa dhaqee baratee dalagatee biyya galee mana ijaarratu. Akkasitti Shaahid gaa beektee Raashiyaa dhaqee leenji'ee baratee muuxatee guddatee humnaanis shaffisaanis tarsimoodhaanis waa hundaanuu deebi'ee amma Iraan tajaajilaa jira jechuudha. So gabaasaan wani irraa nu dhufte, Raashiyaan Shaahid haareetti Raashiyaarraa gara beektee wanni itti deebi'aa jiraadha. Gara Chaayinaatti, gara Raashiyaatti, gara Iraanitti deebi'ee Iraanis gaa sanumarratti ammas fooyyeen biraatti daatee ifirraa dhookuu dadhaban. Irra guddaa raadaara, raadaa THAAD fi beektee Patriot kana namni haga Sejjil, haga beektee Shaahid Ameerikaa miidhee hin jiru addunyaa tana gubbatti. Beektee Osaamaa Bilaadenii ol dhugatti silaa ilma namaa taate Shaahid kun beektee number one terroristii ta'a jechuudha. The most wanted ta'a.